Ashamaa harka fuunee akkami nagaa jirtu hordoftoota caffee akaadaamii hunda nageenya keessan bakka hunda jirtutti bakka isin haa ga'u. Paartiin har'aan tanaa interprenershippii barattoota fireeshmaaniitiif afaan oromootiin chaaptar 3 paartii 3 harree itti deemnaa jechuudha. Chaaptar 3 irraa eegallaa. Kanaafuu barattoonni chaanaalii caffee akaadaamiitiif haaraa taatan sabskiraayib sheer godhaa. Yaadaa fi komentii qabdan jalatti nu barreessaa. Har'aan tana paartii akkaan very interesting ta'e kan akkaan qajeelootti tolu kan sirri murteessaadha kan egzaamirraa illee hafuu hin dandeenye sanirraa haasa'u jirra. Dheengadda akkuma beekamu paartii tokkoffaa fi lammaffaa asiin ga'uun keenya ni beekama. Har'a ammoo mata duree korporeeshiniiti. Mata duree lama finnee jirra. Waa'ee form of business ilaalchisee akaawuu abbaa qabeenyummaa biizinasa nam tokkoo ilaalchisee paartii lama finnee kun paartii sadaffaadha. Namni paartii tokkoffaa fi lammaffaa ilaalin sanirraa ilaaltanii akka karaa kanaa dhuftan isiniin jaa maaliif jennaan san yoo dura sii gale kun sirri sii galuu danda'a jechuudha. Kanaaf jechuudha. Kallattumaan karaa barnoota keenya karaa deemna. Maal jaa korporeeshinii. Korporeeshinii yogguu jennu forma biizinasiidha. Akaawuu akkaataa biizinasii tokko itti eegalu abbootii qabeenyaa yookaan nama waan kana biizinasa kana eegalu ilaalcha keessa galchee biizinasni kun maqaan isaa maal jedhama onjee korporeeshinii jedhama bakka korporeeshinii jedhama. Korporeeshiniin kun biizinasa nama akkamiin eegalu kan nama dhuunfaati moo kan guruupii maan akkanumatti hin eegalu moo kan seera bu'uura godhatee eegalu moo akkamii kan jedhu jechuudha. Kanaafuu itti hafuufnu. It is an association of stockholders that has been established to allow a group of entrepreneurs to act as one. It is an association of stockholders. Inni kun maal jedha association jechuun walitti dhufeenya yookaan gurmaa'insa of stakeholders abbootii qabeenyaa kan gurmaa'insa abbootii qabeenyaa that has been established kan hundaa'e gurmaa'insa abbootii qabeenyaatiin kan hundaa'e akkamitti maal godhuudhaaf to allow hayyamuudhaaf a group of entrepreneurs garee warra entrepreneurota yookaan warra biizinasa eegaluu to act dalaguudhaaf as one akka nam tokkootti warri abbootii qabeenyaa garaagaraa walitti dhufanii biizinasa tokko akka nam tokkootti eegaluudhaaf akka garee takkaatti eegaluudhaaf biizinasni kaamu akaawuu biizinasni akkas jedhamee beekamu maal jedhama korporeeshinii jedhama. Fakkeenyaaf abbootiin qabeenyaa nama 20 yoo ta'an namni 20 kun walitti dhufee akka garee takkaatti akka garee takkaa yaamame yaaltee dirqama walii qooduu qabus walii qoodee biizinasa wayii tokko gareedhaan sheerii bitatanii yaaltee sheerii bu'uuraa gaafa dura bu'uureensan bitatanii hogguu eegalan maal jennaani korporeeshinii jennaan takka sirriin qabadhu. Lamaffaa the officials of share company must file a special document here. Official of the share company jechuun beekamtiin warra share company kanaa yookaan official of the share company jechuun beekamtiin share company kanaa kaampaanii uummanni kun waliin qabu must file a special document. Maal qabachuu qabu dirqama dokumentii addaa tan namarraa hundarraa addaa qabaachuu qabanii warri share company yookaan warri korporeeshinii kun warri biizinasa tokko wajjin akka garee takkaa wajjin eegaluu deemu kun dokumentiin isaanii kun maal jedhamti called article of incorporation or article of charter jedhamti. Keeyyata waliigaltee warra kaampaanii tokko yookaan sheerii takka waliin bitatanii waliin eegalan tokko san dirqama qabaachuu qabanii. Fakkeenyaaf garee takka hodhu nama 10 ta'anii nama 10 illee ol ta'uu danda'an baankii hundeessinaa jedhanii
baankii tan hogguun ni hundeessina jedhan gareen hankisan walitti dhufanii keeyyata wajja haayitanii keeyyata hogguu hin dhugaa keeyyata kan waan haarii waan addaa osoo hin ta'in keeyyata jechuun waan silaa irra walii galan san bifa keeyyataatiin barreeffatanii beekamtii harkatanii keeyyanni san maal jama keeyyanni abbootiin qabeenyaa walitti dhuftee biizinasa wayii tokko haa'u akkuma reefan nagaa baankii eegaluudhaaf baankii takka banachuudhaaf keeyyanni isaan itti waliigaltee walii farraman san maal jama article of incorporation jama or article of charter jama. It is essentially amaga it is a guenu keeyyanni waliigaltee isaanii kun is essential hedduu barbaachisaadha an artificial person namaaf namtolcheedhaaf hedduu barbaachisaadha created and operated with the permission of state where it is incorporated. Artificial person guenu namtolcheedhaaf okaw created uumuudhaaf maal biizinasa kana uumuudhaaf gaggeessuudhaaf operated guenu ka biizinasa kana gaggeessuu with the permission of state hayyama mootummaarraa fudhattee where it is incorporated bakka silaa isaan itti wali qindaawaniiti hayyama mootummaarraa fudhatanii nama waan akka isaan oomishanii kanaas oomishu ittiin dhiisan maaliif seera bu'uura gootanitti mootummaarraa beekamtii harkatanii akkasitti biizinasa kana gaggeessanii jechuu hayyama mootummaarraa fudhatanii kana jechuu akkasitti kan gaggeeffamu. It is a person like you. Fakkeenyaaf nama akka keetii ta'uu danda'a. But only on paper. Garuu dirqama maal ta'uu qaba jaa waraqaa irra ta'uu qaba. But only on paper. Waraqaa qofa irra ta'uu qaba jaa. Galtee waliigalteen warra sheer kaampaanii bitatu kun waliigalteen isaanii waraqaa irratti katabamuu qabdii jaa. It has a separate legal entity. Isaan hundinuu seeraan akkaataa itti gaafatamummaa isaa irra hundaa'ee waan garagaraa qaban nama waan itti gaafatamaa ta'uu qaba nama waan seeraan itti gaafatamaa ta'uu qaba sigaltee fakkeenyaaf namni tokko manaajara guute tokko barreessaa guute tokko dhiyeessaa guute namu waan irra gaafatamuu qaba waan seeraan addaan baamee abaloo asirra waan jedhamu qabaa jechuudha. Ziis kun amma kan nama hundaa'u wanni legal entity yookaan nama hundaa'u seeraa waan garagaraa wanna kannituufis namu haa hojii itti gaafatamummaa garagaraa wanna kannituufis yookaan nam tokko hojii takka irratti addaan baastee ati kana dalagi jettee seeraa waan garagaraa wanni isaa kannituuf maali? This allows amma gaa wanni menne kun allows isaaf ni eeyyama jedha. So corporation hojiin corporation dalgamtu kun to actually owns akka namu waan irra jiru san akka abbummaatti akka dalaguu fi operate the business kan akka gaggeessu on the behalf of the shareholders abbootii qabeenyaa tabitatte san bakka bu'ee biizinasa kana akka hasaatti akka gaggeessuu fi namu itti gaafatamummaan seeraa ta garagaraa qaba. Under the stakeholders total control bakka abbootii qabeenyaa tana jalatti to'annoon teenyuti tan isaan hundaate jechuudha. Sigaltee akkana jechuun nan tokko manaajara hogguu godhan manaajarichi kun akka abbootii qabeenyaa akkaawotan warra biizinasa kana gadhaabee bakka bu'eeti biizinasa kana akka hasaatti hoogganee akka hasaatti ijaallaalee bakka abbootii qabeenyaa bu'ee biizinasa kana to'atee akka gaggeessuu fi namuu seeraan itti gaafatamummaan garagaraa kan namaa fi eessa keessatti corporationii keessatti shareholders share company or conduct akkana jechuun amala warra share company yookaan warra sheerii walii bitatee
kaampaanii wayii yookaan biizinasa tokko eegaluu amalli isaanii maali? Amala beekamaa hanga kanaa jira. Characteristic of share company jedha. Tokkoffaa maali? Artificial personality. Inni kan hoogganamuun namaani namtolcheeni. Separate legal personality distinct from owners jedha. Separate legal personality jechuun itti namaa namatti seerrisaa yookaan itti gaafatamummaan nama kaanii abbootii qabeenyaa irraa yookaan abbootii kaanirraa adda addaa. Owners yogguu jennu achi keessatti namni hundinuu abbaa namichi sheer kaampaanii kana bitate namni hundinuu abbootii qabeenyaati mire. Kanaafuu itti gaafatamummaan seeraa kanam tokkootii fi kanama biraa garagaraa namuu waan irra itti gaafatamaa qaba jennaan. Lama limited liability. Itti gaafatamummaan sheer kaampaanii keessatti itti gaafatamummaan nama waan kana qabu daangawaadha. Akkamii yoo jette namni tokko manaajara ta'a. Tokko manaajara hogguu ta'e inninis waa'ee manaajaraa malee waan biraa isan galchu. Tokko dhimma dhiyeessii kaampaanii kanaa. Kaampaaniin kun eessarraa akka dhiyeessii dhufuu qabu. Namni tokko itti gaafatamummaan isaa waa'ee dhiyeessii bichaa irratti bakka waa'ee ta biraa isan galchu. Kanaafuu itti gaafatamummaan koorporeeshinii keessatti itti gaafatamummaan daangawaadha jechuudha. Sadaffaa kontineetii. Kontineetii yogguu jennu abbootii sheerii qaban tana keessaa takkaa warra jalqaba biizinasa hundeessa kana keessaa namni tokko akka tasaa yoo du'e kaampaaniin san dhaabbachuu hin danda'u. Sababaa achi keessaa miseensi nam tokkoo du'e jecha itti fufaa dhaabbachuu hin danda'u jechuudha. Kontineetii yogguu jennu. Akkuma beekni isaa itti himutti it has separate in the continuous life of its own jedha. Jiruusaa ittuma fufaa eenyu kaampaaniin kun jiraachuun isaa ittuma fufaa. Nama hedduu fakkeenyaaf akkuma reebaatan egaa baankii takka hodhu baankiin maal jala seenti? Sheer kaampaanii yookaan koorporeeshinii jala seenti. Miidiyaas fudhu miidiyaa garagaraa miidiyaa biyyattii keessatti hoogganamu mootummaadhaan. Baankii yogguu fudhatte baankiin tun fakkeenyaaf namni 20tu jalqaba baankii tan hundeessaa jennu. Namni 20 kana keessaa namni tokko hogguu du'e sababaa namni tokko du'een baankiin tun dhaabbachuu hin dandeessu. Maali namni kun stakeholders jedhami nama as keessaa qabeenya qabu haa ta'u sababaa inni du'een kaampaaniin inni jalqaba nama hedduu hojii ta'ee hundeesse kun sababaa miseensi tokko keessaa du'uutiin kaampaanichi dhaabbachuu hin danda'u jedhamee yaadame jechuudha. And itti fufe hiikasaa does not dissolve if a stockholder dies. Does not dissolve jedha hin diigamu jedha hin badu. Corporationin baduu hin danda'u if a stockholder dies jedha. Abbootii qabeenyaa warra koorporeeshinii hundeessa kana keessaa namni tokko yoo du'e or the stock is sold yookaan kaampaanichi yoo gurgurame to another person nama biraatti yoo gurgurame kaampaanichi ittuma fufaa malee sababaa kanaatti diigamuu hin danda'u kaampaanichi. Double taxation or taxed twice jedha. Taxi yeroo lamaatti irraa hafalamaa jedha. Double taxation yookaan taxi twice akkana jechuun maal jechuudha? Taxi lamaatti irraa hafalama yookaan jennu maal jechuudha? Akkana jechuun koorporeeshinii keessatti first jalqaba irratti there is a tax on the amount of business profits. Dhaabbata sanirra jalqaba dhaabbanni san mootummaadhaaf taaksii kafaluu jira. Fakkeenyaaf wanni keessa dalagaa jennu maatanga warshaa tokko keessa
warshaa tokko keessa dalagdaannu warshaan kun akka waliigalaatti wanni kafalu qaba taaksii gibira mootummaadha jechuudha. Gibira mootummaadha yookaan ta'e taaksii kafalu qaba inni akka waliigalaatti bu'aa harkaterraa taakka ji. Then achi booda the owners are also taxed on any dividends they may receive jedha. Abbootiin qabeenyaa waan kana qaban yookaan namni achi keessa hojjetullee haa ta'u isaan kophatti waan silaa galii achi keessaa fudhatan jeelte akkuma reeffanne fakkeenyi nuti fudhanne warshaadhaan mire warshaan guddaan tokko nama hedduu walitti dhaabbata namni hedduun hogguu walitti dhaabbate akka waliigalaa taaksii irraa kafalan achi booda bu'aa gartee warshaan kun isaanii kannu gargar qoodaman erga gargar qoodamanii bu'aa fi harkatan sanirraa deebisaniiti taaksii kafalanii jennaan akkana jechuudha. Ammallee kan biraa manaajidi baay'ee professional manaajersiya yeroo hedduu korporeeshiniin kan hoogganamuuni professional manaajiri jechuun ni hoogganaman baay'ee professional manaajer jechuun hoogganaa nama barateen hoogganamaa ajama nama barateeni hoogganamaa kan biraarraa form of businessii habba sadeen dubbanna keessaa kana kuni irraa adda kun dirqama maal qaba nama barateetu isa hoogganaa manaajiri ni hoogganama yookaan ni gaggeeffama bizineesni kun baay'ee professional manaajersi manaajera barate yookaan hoogganaa nama baratee bichaatu korporeeshinii gaggeessaa baankii fudhu baankii namni hin barateen gaggeessu kanaafuu baankiin qabeenyummaan isii maal jala ramadamti korporeeshinii jala ramadamti korporeeshinii kana jechuudha. Kanaafuu form of businessii abba sadeen jiran keessaa kun karaa dhumaati jechuudha. Madureen itti deemnu maduree haaraa. Maduree haaraa maal jedha role or importance of micro enterprise in developing country jedha. Gahee yookaan barbaachisummaa biizinasii maayikiroo fi biizinasii xiqqaa enterpiraayizii Itoophiyaa keessa qabu. Biizinasota xixiqqoo gahee isaan biyyoota ammaan tana guddinarra jiran keessa qabu maalii ta'ettu jechuudha. Micro and small enterprise cover a wider spectrum of industry and play an important role in both developing economy. Micro and small enterprise micro xixiqqaa fi biizinasii xixiqqishoon enterpiraayizonni xixiqqoon cover wide spectrum of industry. Industry hedduu bakka dalagaa hedduu hammataniiti argamanii bakka namni dalagu hedduu kan jiru small enterprise dha jedha. One siilte and play an important role. Gahee leencaa taphatanii jammas gahee leencaa taphatanii in both developed biyyoota guddatanii fi and developing economy ammallee biyyoota ganaa guddinarra jiran keessatti gahee leencaa taphatanii maaliif bakka hedduu waan jiraniif. Kabira Ethiopia is not exception. Itoophiyaan haala addaan qabdu amala addaan qabdu kan itti small enterprisein itti Itoophiyaa itti ilaalamu dhimma addaa hin qabdu. Ethiopia is not exception and micro small enterprise occupy prominent position in the development of the Ethiopian economy. Amala bakka beekamaadha. Amala addaan qabdu kan micro fi small enterprisein gahee beekamaa isaan guddina dinagdee Itoophiyaa irra qaban gaheen addaan jirtu gaheuma bakka biyya biraa keessatti biizinasii xiqqaan qabu
Itoophiyaa keessatti qaba malee gaheen biraa tan haareenni tan ganaa dubbannu hin jirtu jechuudha. Gahuma maayikiroo and small enterprising Keeniyaa keessa qabu Itoophiyaa keessattis qaba jechuudha. Gaheen haareenni inni guddina Itoophiyaa keessatti wanni inni haareenni fidu hin jirtu. Akkana over the years, the number of micro enterprises is growing from time to time, and they need strong support on socio-economic and political ground. Yeah. Over the years, the number of micro and small enterprise, micro enterprise is growing from time to time. Yerotti hedduu guddachaa deemaa jiranii. And they need strong support. Ammas maal jedha? They need isaan ni barbaadan jedha. Strong support. Deeggarsa cimaa barbaadanii. Maaltu deeggarsa cimaa barbaada? Micro and small enterprise. Micro xixiqqoo fi enterprise xixiqqoon kun deeggarsa cimaa barbaadanii on social economic dinagdee hawaasaa irratti and political ground siyaasa irratti gartee fakkeenyaaf biyyoonni micro and small enterprise biyyoonni micro fi business xixiqqoon isaanii keessatti hedduu cimaadha. Dinagdee isaanii cimtuudha. Siyaasni isaanii cimtuudha. Maal jennaan asitti politikaa wanni dubbanneef political ground wanneef biyyi takka dinagdeen cimtuu hogguu taate siyaasa illee cimtuudha. Sigaltee dinagdeen siyaasa kee jabeessa. Akka biyyi biraa siyaasa siisa keessa hin naqine siyaasni akka cimu godha. Kana kan godhu maali? Dinagdeedha. Dinagdee cimaa qabaate. Dinagdee kana kan fidu maali? Business xixiqqaadha. Business xixiqqaa micro and small enterprise. Micro xixiqqaa fi enterpriseonni xixiqqoon maachu beektaa micro and small enterprise jechuun business xixiqqaa kan tirfii yookaan bu'aa argamsiisuudhaaf dhaabbate kan fedhe haa ta'u xixiqqaa kan fedhe haa ta'u kun hundinuu maal jedhama? Business xixiqqaa yookaan enterpriseota xixiqqoo jedhaman warri waan kanaan hedduu gurguddaadha. Biyyoonni kanaan hedduu gurguddaadha. Dinagdeen isaaniitis guddoodha. Dinagdeen guddoo hogguu taate political ground siyaasni biyya isaanii keessa jiru hedduu cimaadha. Biyyi takka dinagdeen hogguu guddoo taate siyaasni illee siyaasa bareedaadha. Biyyi biraa akkuma ifiin feete biyya isii keessa seentee isii balleessuu hin dandeessu jechuudha.